Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. Shamaa harka fuune jirra jirtu ijoollee Oromoo baga jiraattanii. Ilmaan Oromoo hundumti keessanuu nagaa fayyaa qabaadha bakka jirtanitti isiniin jedha. Magariisa kana isin daawwachiisuu barbaadeenu baay'ee bareeda. Haa ta'u malee akkasumas warroonni na jaallattanis warroonni na jibbitanus like subscribe gochuu hin dagatinaa isiniin jedha. Warroonni na jaallattan like onnee tuqaa warri na jibbitan immoo like qubaa sana tuqaa isiniin jedha. Kana fakkaatti. Akkas isiniin jedha Oromoo koo bakkuma jirtanitti nagaa fayyaa qabaadha. Obboleettii keenyaaf immoo raamata karadhaa isiniin jedha. Wallaahi rabbiin akka kan jannataa godhu obboleettii keenya ayaatiif du'aayii godha bakkuma jirtanitti. Nutillee arra duune bor duune hin beennu.